Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya TV Horn Media har'a qophii isin bashannansiisuu fi isin bohaarsuu qabanneessinii dhiyaanneerra. Qophii keenya har'aa keessatti namoota deemnee gaaffii gaafannaa namooti maal akka jedhanii akka isin bashannansiisanii walumaan ilaallaa hanga qophii keenyaatti nu waliin tura. Ishi walaa barru maqaa keessanii? Maqaan koo Dajanee Taaddasaa jedhama. Ishi Laliseen jedhama. Lettuun jedhama. Mootummaa Kabbadaan jedhama. Hundee Jaalala. Maatiyoos Fiqaaduu. Sanyiin jedhama. Maqaan koo Nagaasaa Mulgeetaan jedhama. Maqaan koo Falmataa Taakkalaa Nagaasaan jedhama. Abarraa Raggaasan jedhama. Maqaan kiyya Warqinaan jedhama. Gaaffii koo jalqabaadhaani Oromoon hortee meeqa qaba yookaan damee meeqa qaba? Oromoon damee 5 qaba. Damee 5 qaba. Isaan keessaa tokko yookaan lama. Damee 5 Macca. Ishi. Boorana. Boorana miti ishi. Bareentuu. Bareentuu. Ishi. Oromoon hortee yookaan damee meeqa qaba? Isaanis eenyufaadha? Oromoon damee 2 qaba. Lama miti. Lama miti yaadirra deebiiti. Yaadi gaaffii kana Oromoon hortee meeqa qaba? Dameensa. 5 qaba. Isaan eenyufaadha? Yaada. Tokkuma yaadiste. Tuulama. Tuulamaa fi maal? Macca. Maccaa ishi. Boorana. Boorana miti. Sikkoo Mandoo. Sikkoo Mandoo ishi. Ishi. Oromoon hortee meeqa qaba? Isaan keessaa 2 yookaan tokko natti himaa. Ishi hortee 5 qaba. Hortee 5 ishi isaan keessaa tokko yookaan 2 natti himaa. Ani beeku. Yaali. Tokko yaala. Ani beeku. Oromoon hortee yookaan damee meeqa qaba? Damee 2. 2 miti yaala. 5. Shishanii isaan keessaa tokko naa jedhu. Baarentuu. Baarentuu. Ishi kan biraa. Boorana. Boorana miti. Yaali. Hortee yookaan damee meeqa qaba? Damee horteen Oromoo jechuudha. Jalqabni Oromoo. Tokko. Booranaa Baarentuu. Hortee Oromoo jalqabni Oromoo. Booranaa fi Baarentuu. Booranaa Baarentuu miti. Oromoon hortee yookaan damee meeqa qaba? Oromoon hortee damee meeqa qaba jalqaba? Horteensaa dameensaa. Oromoon hortee yookaan damee meeqa qaba? 5. 5 isaan keessaa 2 yookaan tokko natti. Yaadiste. Gaaffii koo lammaffaadhaani hippoon si gaafadhaa. Hippoo kana naa deebistaa jechuudha. Fannisan fannoo hin qabdu, teessisan teessoo hin qabdu. Na darbi. Arraba. Inko. Harka miti. Fannisan fannoo hin qabdu, teessisan teessoo hin qabdu. Marqa. Miti. Ejju gaaffii kana siin geeddara gaaffii biratti funyaan hin qabdu hin hattiffatti. Maal? Sakamtu killee. Funyaan hin qabdu hin hattiffatti. Miti killee miti. Yaali gaaffii kana. Shimbura.
Shumbura. Ishi. Gaaffii koo lammaffaa hiphoodha. Fannisaan fannoo hin qabdu, teessisaan teessoo hin qabdu. Hiphoon kana maalodha? Dubbii. Miti yaala. Fannisaan fannoo hin qabdu. Teessisaan teessoo hin qabdu. Bira darbi. Ishi hiphoo koo lammaffaadhaani funyaan hin qabdu hin attiffatti. Funyaan hin qabdu. Hin attiffatti. Rasaasa. Hinkoo. Funyaan hin qabdu hin attiffatti. Hin attiffatti funyaan hin qabdu. Shumbura. Fannisaan fannoo hin qabdu, teessisaan teessoo hin qabdu. Fannisaan fannoo hin qabdu. Teessisaan teessoo hin qabdu. Akaawwiidha. Hinkoo yaada. Waan xinnoodha, waan nyaatamuudha. Waan xababa nyaatamu keessa. Bassoo. Gaaffii kana isiniin gaheeddara. Funyaan hin qabdu hin attiffatti. Natti ulfaate. Yaada astiseera. Suufii. Suufii miti ishii. Fannisaan fannoo hin qabdu, teessisaan teessoo hin qabdu. Gurra. Fannisaan fannoo hin qabdu, teessisaan teessoo hin qabdu. Irra deebi. Fannisaan fannoo hin qabdu, teessisaan teessoo hin qabdu. Hiphoodha. Hiphoon kana maalodha? Fannisaan fannoo hin qabdu. Paapayyaadha. Garuu nyaataati garuu miti. Funyaan hin qabdu natti iffatti. Waan qotamu keessaati. Funyaan hin qabdu natti iffatti. Yaadi gaaffii gargaarsa. Funyaan hin qabdu natti iffatti. Waan qotamu keessaati. Garuma sana miti. Dabari. Qaara. Miti yaali gara warraa tarii keessaati. Egaa kabajamtoota keenya qophii keenyatti akka bashannanaa artanii abdii guutuu qabna. Hammallee qophiin keenya itti fufee jira. Namoota gaafachaa jira. Namootis nu deebisaa jiru. Kanaafiyyuu amma qophii keenya dhumaatti nu waliin tura. Fannisaan fannoo hin qabdu, teessisaan teessoo hin qabdu. Hiphoon kana maalodha? Fannisaan. Fannoo hin qabdu, teessisaan teessoo hin qabdu. Fannisaan fannoo hin qabdu. Teessisaan. Teessoo hin qabdu. Teessisaan teessoo hin qabdu. Fannisaan fannoo hin qabdu, teessisaan teessoo hin qabdu. Intene unqulaaliidha. Shargatee ta'an qaaquu yookaan puphaadha ishee. Funyaan hin qabdu natti iffatti. Funyaan hin qabdu natti iffatti. Funyaan hin qabdu natti iffatti. Guchuma. Waan qotamu keessaati yaadi. Dinnicha. Dinnicha miti dinnichi natti iffata. Funyaan hin qabdu natti iffatti. Qamadiidha laata. Hiphoon fannisaan fannoo hin qabdu, teessisaan teessoo hin qabdu. Hiphoon. Ishtigatteetta hiphoo kan biraas hin gaafadha. Funyaan hin qabdu natti iffatti. Inni baay'ee danda'a waan ta'eef. Funyaan hin qabdu natti iffatti sinis yaada. Waan qotamu keessaati. Irraa tokko si dhigeedda yaada. Dinnicha. Kana sana garuu kaarta yaala. Baaqelaa. Gaaffii koo sadaffaatti darba. Gaaffii koo sadaffaadhaani footoo kana laaltee eenyudha hojii isaa natti himtaanii jechuudha. Doktor Hayilee Fidaa. Hayilee Fidaadha. Hojiin isaa maaliin beekama? Hojiin isaa sirna bara dargii keessatti sirna sooshaalizimii falmuudhaan nama beekamuudha. Akkasumas immoo qubee afaan Oromoo kalaquu irratti gahee guddaa nama baatedha. Footoo kana sitti agarsiisa. Abbaan isaa eenyudha? Hojii isaa yoo beektan natti himtu. Maqaa isaa jechuudha. Alii Birraa. Alii Birraa miti. Hin beeknu. Yaala. Hin beeku. Namni kun eenyudha? Mul'atu.
Hayilee Fidaa. Ishee onni. Barreeffama qubee afaan Oromoo kan barreessanidha. Nama Oromoo keessatti gahee guddaa qabudha. Eenyu maqaan isaa akkana gurbaana. Mataa keessa na namicha maqaa baruudha. Yaani meestii eenyu taadha? Eenyuti akkas. Yaanisti? Nama gahee guddaa qabudha. Afaan Oromoo keessatti. Afaan Oromoo eenyuti boo nama jabaadha garuu baruu hin dandeenye. Namni kun maaliin beekama? Eenyudha? Namichi Dooktar Hayilee Fidaadha. Ishee hojiin ittiin beekamu? Qubee afaan Oromoo nama bocedha. Qubee afaan Oromoo bocuudhaan nama beekamedha. Afaan Oromoo akka baratamuuf nama gahee taphatedha. Ishee Hayilee Fidaa maaliin beekama Hayilee Fidaa? Sirbaan itti fakkaata. Sirba miti. Yaani nama Oromoo. Barreeffama. Jedhuun kan hojjetedha seenaa Oromoo keessatti. Geensa. Walaloo. Walaloo qarraa tokko sii kenna yaada. Gaaffii koo sadaffaadhaani footoo kana sitti agarsiisa. Eenyudha geensa immoo maaloodhaan. Namni kuni eenyudha? Namni kuni Hayyuu beekama. Hayilee Fidaa. Hojii isaanii? Yeroo duraaf hojjetee. Artistii yaa. Eenyudha? Artistii miti. Inti nama gahee Alamoo Qilxuu. lama qilxuu. Jaarraa jaatama. Jaarraa jaatama miti yaada ammasi. Hin beeku. Arfaffaadhaani hawwata turizimii Oromiyaa keessa jiran keessaati 2021 hawwata turizimii bareedaa jedhamee magaalaa Ispeenitti kan galmaa'e hawwata turizimii Oromiyaa jiran keessaa kamidha? Dhiyoo kanallee piroojeektiin isaa eebbifameera. Wanciidha. Wanciidha ishee argattaniittu gaaffii koo dhumaadhaani sirba afaan Oromoo beektan keessaa tokko nuu jedha. Kanuma beektan keessaa. Mucayyoon magaalaa mucaan ishuma laala afta yaa qotiisa lafa gaara. Kun sirba biyya keenyaa sirba shawaatti. Nuu jedhaa rakkoon jiru. Kanuma akka mucayyoon magaalaa mucaan ishuma laala afta yaa qotiisa lafa gaara amma yaa waleekoo awwawwaashi. Waan hojii jirtaniif galatooma. Hawwata turizimii Oromiyaa keessatti argaman keessaa 2021 magaalaa Ispeenitti kan galmaa'e eessadha? Hawwata turizimii ta'ee gandoota keessaati Oromiyaa keessaati kan galmaa'e innis eenyudha? Hawwata turizimii. Hawwata turizimii Oromiyaa keessaa. Holqa Sufumar. Sofumar miidiyaa irrattillee dhiyoottillee piroojeektiin isaa kan eebbifamedha. Haroo Wancii. Argatteettaa galatoomi waan na wajjin turte. Atillee galatoomi. Haadha Oromoo tokko kan beektu tokko nuu jedhe. Sirbuu hin danda'u garuu. Walaloo isaas haa ta'u yeedaloo isaas kanuma. Sirba Hacaaluu Hundeessaa. Ishi nuu jedhe. Asoo sodaatee barana sanyii gootii gibee gabaadhattee sanyii mootii. Galatoo ishee. Hawwata turizimii Oromiyaa keessatti argamu keessaati bara 2021 magaalaa Ispeenitti hawwata turizimii jedhee kan galmaa'e hawwata turizimii Oromiyaa jiran keessaa eessadha? Eenyudha? Holqa Soofumar. Miti yaadi. Piroojeektiin kuni ji'a kana kan eebbifamedha hawwata turizimii. Haroo Wancii. Haroo Wancii. Hawwata turizimii Oromiyaa keessatti argaman keessaa magaalaa Ispeenitti 2021 kan Oromiyaa keessaa galmaa'e hawwata turizimii kamidha? Hawwati turizimiin kun ji'a kana kan eebbifamaa ture baay'ee kan bareeddudha. Haroo Wancii.
Afaan jennee kana afaanuma keenyaan katabnee dubbifna. Ishi galatooma waan na wajjin turtaniif. kabajamtoota daawwattoota keenya qophii keenya har'aatti akka bohaartan akka bashannantan abdii guutuu qabna. Gaafii har'a baanee gaafachaa turre namoonni deebisaa turanii ittillee bashannanaa turanii irraallee barachaa turaniiru. Gaafii koo har'aa keessatti Oromoon hortee meeqa qaba jedhee gaafadheen ture. Warri kaan argachaa turanii warri kaan hin arganne. Oromoon hortee 5 qaba. Isaanis Maccaaf Tuulamni jiru, akkasumallee Ittuuf Hubanni jira, akkasumallee Raayyaaf Hasaboon jira, akkasumallee Saboof Gonnaan jira, akkasumallee Koomandoodha namooti baay'ee argachaa turanii akkasumallee kan dhabaa oolan jiru. Gaaffii koo lammaffaadhaanii hibboo afaan Oromoon gaafadhe. Innis fannisaan fannoon qabdu teessisaan teessoon qabdu kan jedhuun gaafadhee ture. Innis hanqaaquudha. Namooti baay'ee argataniiru, namooti baay'ee dhabaniiru. Akkasuma gaaffii koo sadaffaadhaanii nama beekamaa Dooktar akkasumallee Hayilee Fidaa gaafadheen ture. Hayileen Fidaa nama gahee guddaa qabudha afaan Oromoo akkasumas kitaabota seellugaa afaan Oromoo barreessuudhaani akkasuma impaayera baay'ee biyya kana keessatti gochaa turedha. Afaan Oromoo kitaabota ittiin baasee seellugaa afaan Oromoo Laatinii irraa fuudhuudhaan qubee 35 ijaaree nama afaan Oromoo barreessedha. Gaafachaa turre namooti baay'een goota kana argachaa turaniiru jedhee yaada. Akkasumallee gaaffii koo arfaffaadhaanii hawwata turizimii bara 2021 magaalaa Ispeen Madriditti galmaa'e keessaati. Hawwata turizimii 35 keessaati. Hawwata turizimii Afrikaa 3 galmeessite. Isaanis Itoophiyaa keessaa Oromiyaadha. Biyyoota far Ruwaandaa fi Keeniyaa turanii. Innis waancii ture kan Oromiyaa keessaa galmaa'e hawwata turizimii bareedaadha. Gaaffiin irra gaafadhe kana ture. Kabajamtoota daawwattoota keenya waan nu wajjin turtaniif galatooma. Akkasuma qophii kana beeksisuudhaan ani Abaaboo Yoosef gama ogummaa kaameraadhaan dabalaa Tolasaa isin wajjin tureera. Hanga torbanitti nagaan tura.